Rabbiin gaafa addunyaan tun dukkana keessa turte, gaafa addunyaan tun nabiyyi hin qabne ardirraa, gaafa addunyaan Rabbii isii uume dhiiftee ka biroo gabbartu, gaafa addunyaan Rabbii isii nyaachisee obaasu dhiiftee ka biroo shakkartu, gaafa addunyaan sammuu bareedduu qulqulluu san farshoo itti dhuytee Laatii fi Uzzaa sujuuda godhaa turte. Gaafa addunyaan gatii walirraa fuutee ka humna qabu isa laafa humna isaa gadii miilaan gadi dhiite aangoon gadi cabsee bulchaa ture. Gaafa gandi bakka takkaa dhalate bakka 50tti adda wal baasee lagaa fi gandaan naannoo wal qoodu. Aqiidaan lafarraa baddee, hawaasummaan duniyarraa ka'ee, adlii wanni jedhamu qabrii ardii jalaatti awwaalamee, addunyaa rifeensa cirachuun beeyne, qeensa murachuun beeyne, addunyaa bakka irraa dhufte hin beeyne, waan dhufteef hin beeyne, ka gara deemtu hin beeyne, dhukkuba kana gadi ilaalee arge Rabbi arshirraa. Waggaa 1493 yookiin 94 dura biyya Makkaa keessaa ilma addunyaa kana ittiin jijjiire Nabi Muhammadiin uume Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa isaan awwala ergamu ka'an, dhalatuu ka'an, ummata Habasharraa waggaa dheeraa Yamanii bulchaa ture, beeyti Rabbiitii dhuftee ummata san cabse Rabbiin dhaloota wajjin, dhaloota isaanii wajjin sallallahu alaihi wasallam. Waggaa 40 booda haala qabatama jireenyi ilma namaa itti jiru barsiisee, rakkoo ummanni Qureeshii aqiidaa irraa badee hawaasummaa gadi dhiisee kana guutuu barsiise Rabbi Nabi Muhammadii waggaa 40 osoo wahii itti hin buusin. Iddee bakka hundaa ummata kukkutte san yaaluuf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasulillah. Ummanni Qureeshii aqiidaa gadi dhiisanii, namooma gadi dhiisanii, dhoqqee isaan laaqan san lagatee Nabi Muhammad gaara gubbaa bahe. Mana Khadiija irraa kiiloomeetirii 12 bassoo fudhatee, bishaan qicatee goda seene Nabi Muhammad. Gaarri sun gaara Hiraa'a jedhama. Akka warri taarikaa dubbatutti gaarri Makkaa kun jinnii baay'ata jedhama. Nabi Muhammad gootummaa uumamatti qabaa, waan tokko sodaanne. Qureeshiin sodaatti goda galu. Nabi Muhammad yeroo sanuu gootummaa isaa irraa goda kophaa keessa ta'a. Gaara ol dheerinni isaa meetirii 600, meetirii 500 ilmi namaa ol bahuu hin dandeenye yoo karaa itti baase malee. Gaafsan dargaggeessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam achi gubbaa osoo taa'an, dhibdee ardiin fuula jijjiiratte san, ardii addunyaan Rabbii wallaalte san jijjiiruuf Rabbiin galgaluma tokko aayaa qoricha qabdu allatii gayyarat masaara taariikh, majra taariikh, ka dhangala'a seenaa, fokkinna seenaa sani, seenaa fuula ardii ka xuraahee coom'a'ee dhoqqaahe san irraa dhiqu, sammuu dukkanoofte san qulfii itti kaahee banu, iqra bismi rabbika alladhii khalaq jechuun itti buuse Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Iqraa san qabatee Nabi Muhammad jalqaba balballi aqlii ilma namaa, balballi qaroominaa, balballi teknoolojii, balballi jijjiiramaa dura jecha iqra jedhuun banamte. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa ergamu san barreessuu hin beeku, waan barreeffamellee dubbisuu hin beeku. Osoo ka dubbiftu taate, osoo waan namni barreesse dubbiftu yookiin barreessitu taate, idan lartaaba almubtiluun. Silaa of biraa barreessee yookiin waan barreeffame dubbise jettee addunyaan quba si qabdi. Sanirraa si baraaruuf ani ganamumaan akka ati dubbiftuufi. Bar waa barreessuu fi dubbisuu dhabuun aybiidha ilma namaa keessatti. Illaa Rasuula Allah. Wahuwa sharafun lahu sallallahu alaihi wasallam. Dubbisuu dhabuu fi barreessuu dadhabuun nama hundarraa salphina yoo Nabi Muhammadiif ulfina ta'e malee. Sallallahu alaihi wasallam. Kiristaana dura isa dura ardii keessa turerraa barreesse akka addunyaan hin jenne ganama barreessuu fi dubbisuu dhooge Rabbi Nabi Muhammad hin dhoorkate. Har'a kirkirri har'a dachee qabatee addunyaan ittiin rakkataa jirtu kana Suuriyaa, ummata Turkiyyaa, Rabbi zilzaala san isaanirraa haa dhaabu. Takkaa zilzaala hagana qalbii ilma namaa dhahe nama rifachiise takkaa addunyaa tun argitee hin beektu. Zilzaalli kanarra hamaan, zilzaalli kanarra fokkataan waggaa 600, waggaa 700 durallee mudate hatta gadaa Umar ibn Khaxxaab keessa Madiinaa Rasuula Rabbiituu lafti kirkiramee jira. Umar lafti sochoonaa waan jedheen maaltu isin jarjarsee waan dur hin beeyne Rasuula Rabbii booda nutti fiddan jedhe ummata Madiinaati. Wallaahi yoo isiin itti deebite as keessa qubadhu jedhe Umar ibn Khaxxaab achi booda hin deebine lafti. Waan jedhu Ibn Qayyim lafti tun hafuura baafatti jedhe. Hafuura isiin baafattu ilma namaatii kirkira ta'a jedhe. Kitaaba biroo keessa waan jedhe Ibnul Qayyim dachee yoo ma'sin irratti baay'ate ni qaanfatti jedhe. Qaanfattee hollatti jedhe namni yoo qaanfate ni hollataa. Holluu santu kirkira jedha bakka birootti immoo. Yeroo hedduu lafti ka socho'aa turte. Garuu lafti amma sochoote tun miidiyaan takka takkaan jala deemee ilma namaa nyaataa fi dhugaatii malee daa'ima waggaa 7 guyyaa 12 manni irratti jigee qilleensa hin qabne waan nyaatu hin qabne maan gorfamne ilmi namaa waan kana laalee achi jalaa baasanii hin jira. Mucaa xiqqaa waggaa 2 guyyaa 4 booda boolla manni fooqiin irra jige jalaa baasan. Rabbiin isa achi jalatti qubsiise isa jiraachise. Si jiraachisuu hin danda'u. Mucaan tokko waan jedhu dheengadda waa'ee zilzaala irraa dubbate guyyaa 3 dura abbaa manaatii wal dhabne jedhe. Gatii natti ol fuudhee bahi manaa naan jedhe. Ani waan kafalu waan hin qabneef meeshaa manaa guuradhee taree jedhe. Miidiyaa seenaan kun ofii hime mucaan miidiyaawwan gurguddaa addunyaa kana. Zilzaala dheengaddaa. Guyyaa 3 booda lafti sochootee manni isaa guutuun diigamee inni hin duune abbaan manaa Rabbi kaymaa takka jalatti waliin nu fidee ibidda ho'ifataa jirra jedhe har'a. Waa'ee zilzaalaa dubbachuu barbaadeetii miti. Har'a addunyaan zilzaala kana jalaa bahuuf akkamitti rakkoo zilzaalli fidu kana jalaa miliidha jechuuf seera adda addaa tooftaa adda addaa baasaa jirti duniyaan. Garuu zilzaalli haga guyyaa qiyaamaatti hin dhaabatu. Zilzaalli hamaan gurguddaan ka dacheen bakka sadii cittu alaamaa qiyaamaa gurguddaadha Rasuulli Rabbi lakkaa'e ganaa jira. Addunyaan maal yaadde? Zilzaala kana jalaa bahuuf maaltu furmaata jennaan waan jedhan dhageessanii waa lama fidan tokkoffaa fooqii faallaa dachee deemu yoo dacheen garana sochootu garana deebi'u jechuu jala. Jaappaan keessatti ijaaranii jiran diigame immoo. Ka biroo maal fidan siree kan nyaataa fi dhugaatii fi oksijiina bishaan of keessaa qabu gubbaan isii firaasha. Siree san namni marti bitatuu qaba jedhan amma. Yoo lafti kirkiramtu sireen sun ofi gasi fudhatti. Gubbaraan qollofti keessi isii sibiila. Waan nyaattullee haga namni mana diigame san sirraa kaasu oksijiina illee ni argatte jettee kanallee keette duniyaa. Hima baqate ilmi namaa du'a jala. Walaw kuntum fi buruujin mushayyada. Karoora biroo maal kaayan? Chaayinaan bara 2021 dabre karoora baafte. Kirkira jalaa bahuuf bineensonni ardirra jiran hundi isaaniitu. Osoo kirkirri hin dhufin dura guyyaa 2 3 dursanii dhagahan jedha qorannoon amma mirkanaa'e. Keessaa tokko akkaan ka dhagahu hantuuta. Kirkira lafa jalaa kiiloomeetirii 20 30 osoo inni hin dhufin gunguma ardii jalaa jechuudha. Richter jedhanii ni beektanii, Richter miqiyaas ittiin shellegan jechuudha. Kirkirri kun lafa jalaa hagam ture, hagam jala, kiiloomeetirii meeqa keessaa dhufe. Saayintistii beekamaa Richter namti jedhamutu waan san yeroo duraa fidee maqama sanii mogga'e. Ka Chaayinaa, ka Suuriyaa dheengadda dhahe, ka Turkiyaa dhahe Richtara 7.6 zilzaala bakka sagalii kaa warri saayinsii, warri waan kana duuka deemu. San keessaa Chaayinaan gurra korbeessaatii fi harree irratti fi meeshaa qaama dhiiga isaa to'atu, miira bineensa sanii to'atu meeshaa uumte Chaayinaan. Maaliif? Bineensonni osoo kirkirri mudatin dura waan lafa keessaa gigiisee dhufe ni dhagayan jechuu waan beekaniif, meeshaa waan san to'atu, dhiigaa fi miira san socho'u to'atu irra kaa'an. Korbeessa, harree Chaayinatu kaa'ee bara. Meeshichi kun satalaayitii samiitii walii hidhata qaba. Yeroo sochiin miirri addaa wahii bineensa kana keessatti argame, meeshichi kun sochii asii argamu kana satalaayitii gubbaa jiru kanatti hima. Satalaayitiin kun immoo kompiitaraan biiroo isaa qophaa'e keessaa hordofama. Yeroo san haga danda'ame ummata achii baqachiisuu fi ummata fooqii keessaa guuruu ni danda'ama jedhanii karoora kana kaa'an. Allah! Nama rakkatte duniyaa. Garuu bineensi kirkira lafa jalaa dhagahu, azaaba lafa jalaa dhufaa jiru dhagahu, saayintistoota Chaayinaa fi Jaappaan dursee kan hime Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa keessatti azaaba qabrii bineensonni kulli ni dhagaya jedhe Rasuulli Rabbi. Kullul bahaa'imi illa insa wal jinn. Jinnii fi ilma namaa malee jedhe Rasuulli Rabbi. Waan har'a addunyaan reef bira gahaa jirtu Nabi Muhammad waggaa 1400 dura hime. Sallallahu alaihi wasallam. Kophee har'a addunyaan oomishte tokko dhageessanii, kophee haasawu. Kophee GPS qabu. Ka fuudhee manatti hin sigamu. Kophee soolii keessaa bilbila qabu. Speakerii qabu. Ka bilbila walitti connect gootee bilbila kiisii jiru kana soolii akkana gadhiittee kaafte. Dubaayitti gurguramaa jira, gabaarra oolee jira. Kopheen sun jechuudha. Kophee nama bal'aa, nama aqliin isaa tartiiba hin qabne fuudhee manatti hin galu jedha. GPS qaba. Akkuma amma GPS mobaayila keessan keessa jiru ka Sucuudiin fayyadamtu, ilal yasaari qaliilan ka jedhu sana gartanii, deemtee deemtee wayita achi geessu laqad wasalta ilaa wijhati akkasiin addunyaan isa baaftee doolaara sadarkaa qaba. Gadi aanaan isaa doolaara 800n gurguramaa jira, gabarra oolee jira kopheen sun. Kophee namatti haasahu, wajjin haasoftaa, nama sitti dawwale kopheen haqiiqatti haasahu, majaaza waatu irraa dubbata, sagaleetu itti waraabame irraa haasa'a. Garuu kopheen akkanaa tasa addunyaa tana gubbatti kopheen akkanaa ni kalaqamti. Ka ilmi namaa waggaa 20 dura yaaduu hin dandeenye. Namni jalqaba kopheen ganaa ilma namaa dubbisuu deemtu, hadiisa Imaamu Tirmiiziin odeesse ka Imaamu Albaaniin sahiha godhe. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يكلم الرجل نعله. Namni haga kophee isaa wajjin haasahutti qiyaamaan hin buutu jedhe Rasuulli Rabbi. Ulamaan Islaamaa haasofni kopheen ta Rasuulli Rabbi haasaan sun haasawa haqiiqaati, majaaza miti. Kun majaaza. Sagalee bakka birootii ergifate. Haqiiqaa miti. Garuu kopheen ilmi namaa kophee isaa wajjin haasawa, kopheen fuutee, kopheen akkasiin dhufti, namni dode jalqaba waan kana sammuu isaa keessa yaade jira. Ka waan kana akeeke Nabi Muhammad oli jiru sallallahu alaihi wasallam. Har'a addunyaan wayita jiini guyyaa 13, 14, 15 gahu, yeroo jiini ifusan lafa ifusan, addunyaan hatta qorannoo warra poolisii yeroo haadisaan baay'inaan argamtu jedhama. Guyyaa 13, 14, 15 ji'a keessaa guyyaa kana argama jedha qorannoo saayinsii. Maaliif jennaan, jiini kun, addeessi kun adada inni arditti dhihaatuun dhiigni namaa ol ka'uu fi tawattur. Cinqaan namni aaruu loluu mudata jedha saayinsiin. Maal jedhanii dhaaman? Guyyaa 13, 14, 15 kana nyaata xiqqeeffachuu fi hamma danda'ame tokko wantoota dhiiga namaa ol kaasan irraa fagaachuudha jedha. Garuu Nabi Muhammad waggaa 1400 dura ayyaamal biidiin soomuu karaa nu godhe. Guyyaa 13, 14, 15 Nabi Muhammad durse sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Saayintistoonni ogeeyyiin addunyaa gubbaa jiran kun islaamummaallee dhaban. Gariin isaanii aqliin isaanii hamma ta'e tokko waan gaarii yaaddu kan Nabi Muhammadii bakka kennan. Saayintistiin tokko waan jedhe bar, Nabi Muhammadin faarsi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Quraanni kun Muhammad ofii katabe yoo jenne, gaafa kana nuti Muhammadii Rabbiin goone jedhe. Maaliif jennaan, waan Qur'aana kana keessa jiru Rabbii addunyaa kana uume malee namni tokko addunyaarraa akkanatti haasa'uu hin danda'u jedhe. Yoo Qur'aanni kun Muhammadin katabne jenne, Muhammadiin Rabbitu ergee ragaa baane jedhe. Kanaafuu gara lameen hintuu hin toltu, Muhammad irraa afaan qabatu qofan nu baasa jedhe. Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم. Wanti isaan dur lafa kaa'an kana hunda Rasuuli Rabbi ofirraan dubbanne. In huwa illaa wahyun yuuhaa. Nabiyyiin ati hordoftu, ka ati guyyaa jummaa hunda salawaata rabbuuftu sun isa kana sallallahu alaihi wasallam. Waa hunda keessatti addunyaa bareechee, jidduu teetiif jidduu nafsiyyaa keetii seenee, kana nyaadhu, kana hin nyaatin, kana dhuffadhu, kana dhuffatin jedhee, waan har'a si rakkisullee, waan bor qabrii keessatti guyyaa qiyaamaa si salphisullee har'a si hime. Billaahi aleeka, barsiisaan barattootaaf qormaata kennuu deemu dursee kitaaba keessaa iddoo san keessaa qormaanni baha jedhee hime. Barsiisaa akkasii gowwaadha jedhan. Akkasii miti. Fuula kanarraa, boqannaa kanarraa, lakkoofsa kanarraa qormaata baasuu deema jedhe. Akkuma inni hime sanittuu barattoonni hundi ni kufan. Gaafa kana eenyutu rakkoo qaba? Barattootatu rakkina qaba. Barsiisaan sun har'a eenyu beektu? Nabi Muhammad. Guyyaa qiyaamaa kanarraa gaafatamuu deemta jedhee har'a duniyaa gubbatti hime. Mirga ilma namaa hin dhiibin, jahannamiin nyaatta, jahannattus nyaata jedhee har'a nutti hime. Qabeenya ilma namaa fuutee afaan hin kaahin, jasanni qabeenya ilma namaa karaa zulmiitiin amaanaa namaa nyaachuurraa marge jahannamtu itti galata Rasuulli Rabbi jedhe dur hime. Kana wajjin kufuu deemaa miree namni sumaa dhagahu, sumaa beeku. Qormaata qiyaama mudachuu deemu, qabrii keessatti waan gaafatamuu deemu hin himne. Man rabbukum yoo isin jedhan, fakkeenya, man rabbukum? Rabbi Allah. Kana gaafatamuu deemta. Rabbiin sun har'a eenyu akka ta'e guutuu isaa bartee, akkamitti akka isa gabbaran guutuu lafa keettee, wamaa nabiyyu ka nabiyyiin kee eenyullee ganaa si gaafatuu deeman jedhee qormaata hime. Osoo bakka qormaataan gahin dura qormaata baase Nabi Muhammad, iccitii qormaata sallallahu alaihi wasallam. Rabbi osoo nama kana dhagahu, osoo kana beeku kasaaraa seenu Rabbi nun taasisin. Har'a diin akkanaa baadhannee, maqaa Ahmad, Huseen, Faaxumaa, Khadiijaa qabannee, bakka Rasuuli Rabbii kaleessa irra nu dhiisanii, minbara gubbaa dhaabatee gaaf tokko ani hawdii tiyyarra isin eega, wal argaan tiyyaaf san achitti haa taatu jedha. Sallallahu alaihi wasallam. Hawdii san immoo namni dhugu waan jedhe Ibnul Qayyim, bishaan Rasuula Rabbii hawdii lama qaba jedhe Nabi Muhammad. Hawdiin takka har'a duniyarra yaa'aa jirti jedhe, wahiya sunnatuhu. Sunnaa Rasuula Rabbiiti jedhe. Hawdiin takka immoo guyyaa qiyaamaa yaati jedhe, ta namni marti dhugu. Haga har'a sunnaa laga Nabi Muhammad dhuyde, ta sunnaa tana, ta jireenyaa, ta shari'aa achi dhuyde jedhe. Har'a maqaan Habashaa jedhamu, istilaaha afaan Islaamaatti Habashaa jedhama. Habashaa yoo jedhan nuti bakka birootti galchina biyyatti, akkasiimi waan birootiin beekna. Garuu seera Islaamaa keessatti Habashaa jechi jedhamu ummata Itoophiyaa qubatuu fi naannawa isii qabata. Ulamaa'ni seenaa as jiran. Asitti wanni isinii himu barbaade, biyya kanatti miidhaan gaafa kaan Oromiyaa Itoophiyaa keessa teennee garaan nu bobahe, waan isinii goonu dhabne, ijoollee achi keessatti festaala uffatte san wajjin ulamaa'ni festaala uffate ulamaa'ni.